Barakaatu. Oromiyaa jirra. Oromiyaa lafa jiitu Arsii lixaa qoreen buunee shireen ceenee ganda maaliiti isin? Ganda huduqa qumbii dhaynee edda du'aa'ii ajaa'ibaarra bullee amma kunoo bishaan laanjoo anjeelalo bishaan anjeelalo wallaahi akka inni namatti tolu. Anjeelaloo tokkoffaadha kun. Lammaffa jira. Ammallee bishaan gurraachatu jira. Wallaahi billah waan isin ajabsiisu keessa mee irraa akkanas deemna akka kaleessa dhufnerraa wallaahi aanan malee bishaan hin jiru. Ummanni nu wajjin taa'ullee marti isaatu aanan malee bishaan hin jiru. Jookitti waraabanii sheek akka bishaaniitti namarraan deemanii ganda jookitti aanan waraabanii akka bishaaniitti namarraan deemanii dabalattuu namaan jedhanii ofii dinne. Subhaanallah. Edaa Oromiyaa keessa homa ajaa'ibaattu jira ka jennu agarre. Biyya amma biyya keenya namni qamaditti gattaa'e horii lafarraayyuu xuruure kun amma maqaan afaanii namati. Anjeelaloo jedhama. Anjeelala. Kootu meeshee dura anjeelaloo tokkoffaa. Ijoolleen anjeelaloo waan isin ajabsiisu ammoo bishaan kuni bakki gasi qaame. Takkaa haga deemtan kana guutuu ni'imaa akkana takkaa argitanii beektanii isin amma ganda akka bishaan dhuganitti aanan dhugan ganda kana malee agarre. Wallaahi kun yoo waan wayita ijoollummaa kennaa taate malee asiqa Sheekh Rahman asiqa waan wayita ijoollummaa kennaa yoo taate malee hin jiru kun waan adda godhu keessaa tokko maa inni beektanii bishaan kun bakki inni yaa'u bishaan kun amma ka roobaatii miti. Gaara kaakkaa keessa. Gaara kaakkaa gaara. Kaakkaa kan jedhamu keessaa dhuga bishaan kun. Anjeelaloon tokkoffaa fi anjeelaloon lammaffaa illee. Gaara kaakkaati. Gaara kaakkaa keessaa. Kaakkaati moo gaara kaakkaati? Gaara kaakkaati. Gaara kaakkaa. Kana fakkaata bishaan kunoo maasha Allah tabarakallah. Allah.